نوتي كواكي فنو واقعي ساتي إسات مرسين ايفون 15 برو ماكس هذا عطيك زمزم الكترونيك دبي وحاده موجود كاش $20,000 الحمد. مستون اللي واي جريتي كان راتي برسيفتي تجاب توكوجا بس أني هجي رنجرا I don't know سجلي كان أجيفني سايلنتي تاني ورا بيجوا وقاوا كجراتا guys وان رياكو قاني وان سان قاني مش أنقاف توكو شو دم تنبيك بيجنا ما كيسة تيسة وان توكو أونلاين رابطة وان توكو يون منفس لكو شيت أرجاني تأي وان نجراتا هابي كوجا نانا كوندا غني نجا فراروا كيوسني كابايتو ordofto ta meti tu jirajirtu guys welcome to back meti tu akuma argitani wae jariti kanarra wan tokko engadda akatasa facebook atin indubiset uga waka otomo ufte yunatum teti teo yo kanis mo otomo ufte nati mariyat teti teo wan gonu tokko dunan والمريانة كان بيتمو كان غونمو كان بقى يعني وان أونلاين توكو شوبي يغونو والغرغاري والرافو أني يو كان اسمه ورات إفني وان توكو غوني والفانا واتابين نا كاميران كوموني لاكوبي وان توكو غوني تو والفانا نغناي چو أدران كذا إشاني أكتر ساتاتي أونلاين رتري بست نتلم مريان نفتة مالاغو أو أكمغو مكانة بيتمو ماريا وان تكون بيسجين تو كل يو رجاليري أنا ترجيته يجون والجرجاري تو يعني فورماتة تلانة شو أدران أما شيء أكتر ساتاتي كنا مالي فكشن طلب دم بيكو إنسانون كي إرجع جاني كاردي إرجع جاني جزء ميك جزء ألوكو جزء لما جزء سديو إرجو نمني أكملتين تنتلو أكملتين نمن دفي يادو مالي فينا ترجع مالي في كوي أما سو إرجع أما سو كانت إيه نمني ما فينجو إشانين كي جزء سدي جزء أفر جزء شان إرجع كاردي بريكما توقف إبشانين إرجع ريالا كما توقف إبشان بري بيانس كما تربات ما توقعاتشو هانشي يونا منفس قبتو هلو جنان منفسي ويتقالي واغني جراتا بيكو كذا ارغتي ومرات مالي يوغو تغاريدا وبلي مدام مچرشا رتي بري كما دولار أمريكا وكذا ونتفقات دولار أمريكا بريكما جاتما ريال جات كما جاتما سعودي سيلانا جانيني ريال كما جاتما كما جايو متى كما وغاواكا وتم كما جالاتني بيو كما إبسدي توبيا تاچو تم كما جالاتني بيو إيشيب غرو كما جا سيلانا جانيت كذا اوكي تي شانين كيت ارغيتي مچرشان رت كاردي ارغيتي كاردي كما توكو في بجان ارغيتي بود كما توكو بشانين ارغيتي بود بري اكاونتي كان رغلچي جاني ارغني اوتو وفيشي موبايل بانكي او كان اسمه اكاونتي بانكي قبدي تاي دبريلي شودمت نياتمت دمتي عربوتاتين أكاونتي كان رتنا غلشة بري كان أكاونتي كان رتنا غلشة كذا عرمني كو جركوني كو ورهتو أكمتين بري كي رغشتا مالي في بري أرجي جتا ندقيما إنسان تو كزياني إننا نرجتن تانا منكي سنغت إسمبا ما فسيس تغني منجي أنا أفورا ويجت إرغني تي وانغني جراتا بيكو أكمت تكا إرغتي لما إرغتي مالي فين ترترت مستحي نمدو كو جزء توكو جزء لما يوت كاردي توكو لما سدي أرجع تسي أرجنان إن وتم في دنيو تلفوني ساني فورجدي سكت الوان توكو يوغون درت وريت في البلاد ديسكاس كونا وان توكو يوغون
Nettillee mari'anne ganaa laganaa ergi aarsaa hamma kana kaffaltee uftee birrii amma kana nyaatame naan jedhe. Waaqa jiraata guys. Ani waan akkanaa jirayyuu jedhee gaaf tokko ani sammuu kootti yaanne ittumallee inni wanni hin jenne jechuudha. Innaa waan akkasii jira akkasittiin hiriyaa koo nyaatanii kanaafiyyuu jaritti kanaraatii of eeggadhaa. Namni beektanii ijoolleen warri kaanillee isin beektu garuu mastuun eenyu ishee hiriyaa ishee nyaatame walaa ishee nyaatame I don't know. Bas garuu gaaf tokko irraa nu barsiifteetti. Yaani irratti dubbatteetti waa'ee kanarra. Ani garuu hojiirra hin jira haa ta'u maal akka ta'e hin beeku I don't know. Waa'ee isaanii irratti naggeeffannillee wanni hin jennellee. Kasaa isaaniin kee amma ani waan akkasii shoppingu online irraa elektirooniksii ani shoppingu abadan. Miknaatum elektirooniksiin forjidii online shopping yookaan. Yoo uffata ምናምን ta'e malee uffanni ምናምን yoo forjidii ta'e it's okay. Elektirooniksiin እኮ kisaara. Yaani dammoo shirikaa beekamu yoo ta'e shirikaa oriijinaalarraa yoo ta'e fakkeenya shirikaa wanni risiitii qaba yoo ta'e risiitii isaa deebistu kun musta as teessee Dubaayitti bitte. Ishimmoo too bitteeyyuu haa ta'u al takkaa nyaatamtu al lamaa nyaatamtu ibba shaniin la ibba sadiin bitette ibba sadiin gizee lama gizee sadii yeroo ergitu ay bakka kana ergeera waan ta'eef hin gahu. Yommuu mana hojii jirti mana hojiiti ka'ee sarraata shufeeratu jira kan jechuun akkuma rabbiin kisaaraa ishee geessuuf ta'e waan jiraataa beeku. Yaani waan tokkotu safin jettu yaani baay'ee xanaqqamtu bakka bataam serious. Yaani jechuun waan namni jedhe tokko yaani namaan fu'attu yaada ishee malee nama dhaggeeffattu yaani waan akkasii online irratti illee yaani baay'een tan gabaggabdu bakka yaani fakkeessuu iyyuu hin beektu waan tokko bakka yaani bakka normaala ishee beektu miti akka nama durii tokko yaani waan tokko xaraxaru waan margi xaraxarti waan margi shakkiti waan margi on gooti garuu kana ምን አይነት መንፈስ ገብቶት ከእጃወጡ እግዚአብሔር እኮ ማርያም akkamitti namni tokko hello jedhee akkaunti kana yoogashite ibba sadiiti qaanii sadarkaa ibba kuma tokko ibba shaniitti hamma deemanitti leesh amma immoo bakka nuti daariktii amma nuti birrii kana yoogashite isa kunoo piroosesii isaarra jira jedhanii yeroo kompiitara keessa gashanii koppii go'an minaamni ergani. Kuno prosesii irra jira barreeffamni waraqanni kee koppiirraa gara raayitiitti gara maaliitti darbeera jedhanii achitti prosesii isaa isheetti ergu. Neelaati dallatte malee isheen jechuudha. Maaliif wanni waatsaappii irra jira waatsaappin kommo daawunloodiin godhurraa neelaa dallatti malee sanatti ergite prosesii sana achirraatti daawunloodii godhanii kunoo wanni koppii keessa gashanii waraqaa kompiitara keessa gashanii prosesiin kee kanarraa kanatti darbee kanatti darbuun baay'eeta kana gaafata. Excuse me ette faasigaa ugaa waaqa jiraata. Naa akkasitti shawwadamtu isiniin jechuun jaalladha. Buloota koo hiriyoonni koo hiriyyaan koo tokko ugaa waaqa ani kana nama akkas shawwadamu iyyuu miti turte maaliif akka yoo nama akkas gabtoota. Yoo seexana wayiitu galee ishee wanni jee malee kanaafiyyuu amma danda'ametti jaritti wasaka kanarraati of eeggadha. Ugaa waaqa jiraata wasaka. Dammoo otuma fidanii iyyuu jechuudha amma iPhone Pro Max 6 15 Pro Max isa jedhan kana otuma fidanii iyyuu bilbila ishee wanni hin jirti miti maanni ishee Kongo Itoophiyaatti ishee Kongo yeroo madaamiin hin jirre nuni as keessa kaanneetti naasofna ishuma fidu otuma fidaniyyuu maaliif kun agreementiin qabu ka agreementii sin qabu wanni simmoo miti keef mootummaan akkamitti akka iiseyyuu naan gallanaaf warra akkas forjidii nagadanii innaa akkasittiin hiriyyaan koo irraa nyaatamte kanaafiyyuu ishee nyaatanii uguma dhammooti hamma waan tokko immoo namni yeroo namatti hime ugaa ta'e nutti hin fakkaatu. Yani hamma ija keenyaatiin arginu hamma mataa keenya raguutu
bas ani garuu ani waan arge online irra shoppi gochuu nan jaalladha yaani waan tokko bitachuu ምናምን nan jaalladha madam nan jaalladha garuu isa akkasiin jaalladhu yaani wayne balaachoo waan akkasii waan akka elektirooniksii bituu ምናምን nan jaalladhu እና ከነስኒን ጀቹን ጃለዳ ኦቦሎታኮ ጀሪቲ ወሰካ ከነራቲ ኦፌ ገዳ ዋቀዩን ዋ ኤጉ ዋነከ ብልብላ ዋነከ ኮምፒውተራ የቹ ዋንተ ኮተኮ ዋን ገረገራ እንቢተቲና ኦንላይን ይራ ኡፈቶ ኦኬ ረኮን ቆብዮ ገተኒ ዩዝ ባለት ብሪ ባይ ኤምዲ ያን ቢያንስ ብሪ ሸንተም ብሪ በብሪ በለም ብሰሊ ኩኒ ሀመኩመ ተኮ በለም በሸኒት ያኒ ዋንት ባፍተን ቆዳ ኦሪጂናል ሰብተታ ቴሌፎን ሰውቴ ቆዳ ኦሪጂናል ሰ ወራቢ ዮ ቢተንሞ ኦንላይን ይራዩ ሽሪካን አማ ሽሪካን ኦንላይን ይራቢተሙ ዩ ሽሪካ አስተማማኝ ይወደ አመንሲሳ ይወደ ጥሩ እና ከናፍ እስንሞ ከናፍ ቢተቲና ኦንላይን ይራ ዋነከ ዲበታ ኡጋ ፉለከ ስመነጨቅ እናምን ፉልኩማ ተቆንቀቡ ማይ እንዲበድ ሳሙና ዶፊቲን እንቀዳ ቫዝሊን ይኮንዲበድ ናች ከነስን እንጀቹን ጃለዳ ሆላ ቡራ ደበና